nama nuda qabe nigaa har'aa dura ta'an paartii koongirasii federaalistii Oromoo Dr. Mararaa Guddinaa hidhaa waggaa tokkoo fi baatii tokkoo fi akkasumas torbee lama booda har'a mana hidhaa Qaallittii irraa bahanii gara mana isaaniitti galaniiru. Dr. Mararaan akkuma uummanni koo mana hidhaa na baasa jedhan qabsoo qeerroo fi uummanni Oromoo taasisaniin har'a bahuu danda'aniiru. Egaa nutis akka tuutaa OMN'tti injifannoo qeerroo fi uummanni Oromoo galmeesse kanatti baga gammaddan jenna. Dr. Mararaa Guddinaa waggaa dabree onkololeessa jechuun waggaa tokko dura onkololeessa bara 2016 affeerraa paarlaamaan Awurooppaa taasiseefiin gara Awurooppaatti imalan. Sadaasa 29 bara 2016 turtii isaanii xumuranii sadaasa 30 bara 2016 balalii sa'aatii 8 booda akkuma Finfinnee gahaniin mana isaaniitii qabamanii mana hidhaatti darbaman. Egaa turtii waggaa kana tokkoo fi baatii tokko olii kana keessatti Dr. Mararaa fi hidhamtoonni siyaasaa hedduun akka hiikaman dhiibbaan gama uummata Oromoo fi keessattuu qeerroon taasifamaa ture hedduudha. Egaa Dr. Mararaan kanarratti bara sirna darbe keessattis waggaa 7 fi baatii 8 mana hidhaa turuun isaanii kan yaadatamudha. Egaa walumaa galatti maatii Dr. Mararaa fi uummata Oromoo maraan baga gammaddan jecha simannaa ho'aa har'a uummanni yookaan jiraattonni magaalaa Burrayyuu fi naannooshii akkasumas Finfinnee keessa jiran taasisanii fi yaada Dr. Mararaa Guddinaa akkuma arganneen gara boodaarra oolmaa Oromiyaa keessatti irra deebinee kan qabannee dhiyaannu ta'uu garanumaan isin beeksifna. Kanatti aansuudhaan odeeffannoo karaa biraatiin qabnummoo obbo Baqqalaa Garbaa fi obbo Dajanee Xaafaa, obbo Gurmeessaa Ayyaanoo, obbo Addisuu Bullaallaas boruu mana murtitti akka dhiyaatanii murteessa dhumaa argatanii fi egaa akka uummanni Oromoo eegaa jirutti bilisaan gad lakkifamu jedhamee eegamaa jira. Murteen boru mana murtitti akka isaan dhiyaatan kan taasifame murteen kun baatii ittaanuu Guraandhala 15 bara 2017 beellamamee ture ji'a tokkorraa as butamee kamisa boruutti beellamamee jira jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoo hooggantoota kanaafis borganama mana murtii lidataatti dhiyaatee murtee darbuu fi akkasumas haala adeemsa dhaddacha sanaa akka hordofan garanumaan odeeffannoo nu dhaqqabe isin hin geenye jirra. Karaa biraatiin gara keessattuu himatamtoota tuuta yookaan galmee obbo Gurmeessaa Ayyaanoo jalatti obbo Baqqalaa Garbaafaa dabalatee himataman keessaa himatamtoonni 9 har'a bahuun isaanii marsaa kanaan akka gadhiifaman hubannee jirra. Isaan keessaa namoonni 4 galmee gara obbo Baqqalaa Garbaafaa itti deebi'an obbo Bayyanaa Ruudaa, obbo Tasfaayee Liiban, obbo Darajjee Margaa, obbo Geetuu Girmaa qofatu gara obbo Baqqalaafaa itti deebi'ee jira. Isaan kun namoota 8 boru dhiyaatu jechuudha. Egaa isa kanas akkasuma duukaa buunee kan simbiraan geenyu ta'a. Irra deebinee egaa hiikamuu fi tattaaffii yeroo dheeraa booda hiikamuu durataa paartii koongirasii federaalistii.